Hacaaluu geerarsaaf guddaa galatoomsina dhaggeeffattoota keenyaa kan dhagaa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Godinaa Gujii Lixaa magaalaa Bulee Horaa keessatti ajjeechaa barataa yuunivarsiitii tokko irratti raawwatame jedhameef Arsii Lixaaf Bahaa keessatti namoota hedduu hidhuuf gara hin beekamnetti geessu ka jiraattonni jedhanii himatan ilaallata qophiinarraa jaalannetu dhiyeessa. Godina Gujii dhiyaa magaalaa Bulee Horaa keessatti barataa yuunivarsiitii Bulee Horaa akka ta'e dargaggoo Abdiisaa Aduulaa ajjeefamu jiraattota keessaa tokko naa ibsaniiru. Sodaa nageenyaaf jecha maqaan isaanii akka hin ibsamne gaafatanii jiru. Aktuwaan. Magaalaa Bulee Horaa keessatti qixxaata galgala sa'aatii 2 irratti gara kampaasaa aduu deemaa jiru. Humni waraanaa dhaabbadhu jedhaniini achumaan rasaasaan naannoo battalumatti gandi dhaloota isaa kalaaltuu sawwaa barataa yuunivarsiitii waggaa 2ffaa ikoonomiksii. Yuunivarsiitii isa kam? Bulee Horaa. Bakki inni itti du'e magaalaa Bulee Horaa ganda duwwaa tokko keessatti. Dhee'uutu akka rukute namni arge jiraa? Jiru namooti naannoo san jiru jiranii namootaan balbala isaanii banatanii keessa ejjanii argaa jiru. Yeroo isaan rasaasatti bananii dhaanii lafa buusanii argu. Barataan kun amma awwaalameera? Kaleessa ganama fuudhanii konkolaataan ganda dhaloota isaa baadiyyaa ganda kalaaltuu sawwaatti fe'anii achitti awwaalli gaggeeffamee jira. Isa kana wal qabata baay'een sodaan guddaa sadarkaa mana barumsaatiif sadarkaa godinichaalleetti sodaan guddaan uummati qabu barattoota gara mana barumsaa erganii sodaa kanaan kan wal qabatu baay'ee isaanii baqataniira waan ta'eef shakkii guddaa keessa jiru. Amma uummati mana hidhaa keessatti dararamaa jiru jira, karaa qatti dararamaa jiru jira, baay'ee jiruunuu magaaluma keessattuu dararamaa baay'ee jiru. Namni rukuteen beekamaa? Hidhattoota agaasi. Namni to'annaa jala oole jira? Lakki namni to'atu eentu jira. Sabaaf sablammiin jiru cufti magaalaa Bulee Horaa keessatti jiruuf jiru lubbuu jiraatanii deemuu jiran malee sodaan gurguddaarra jiru. Garamitti akka dubbatanullee baay'ee nama dhibaa jira. Abbootiin jaaroliin biyyaallee sodaa, abbootiin amantaallee sodaa keessa jiru, sheekottiin biyyaallee sodaa keessa jiru. Wanni amma asirratti raawwatamaa jiru keessumattuu magaalaa Bulee Horaa irratti namni namaa dubbatu jiru, kadhaanamuu, kakolaafamuu, achumatti mana hidhaa keessatti dhaanicha hamaa irra ga'ee nama fakkeenya hagaa mallicha meeshaa fa'aa, turee xiqqoo fa'aa, mokkonnaa fa'aa, yoomlaataa maandhoo fa'aa, siqaaduu elemaa fa'aa nama jedhan, uturaa baallii kanan jedhan dhaanichi jajjabaan irra ga'ee nama amma yeroo kana hospitaalatti akka geessan dhabanii warri du'ii isaa fi yoo amma inni du'e maan gootan ka jedhanii gaafatan. Isa kanarra jirra waan ta'eef baay'ee nama yaaddessa. Itti gaafatamaa waajjira poolisii magaalaa Bulee Horaa bakka bu'uudhaan hojjetaa akka jiran gargaaraan inspeektaraa Ahmed waa'ee kanaa gaafatamanii. Ani hin dhageenye waan kana gabaa hin dhageenye odeeffannoo illee hin qabu. Barataa yuunivarsiitii Bulee Horaa ta'uusaa beektu? Hin beekaakin mitichi du'uusaa hin dhageenye. Garuu duraan poolisiin hidhee ture miti hidhaa keessa ture? Ani hin dhageenye jira. Hidhamuusaas hin dhageenye? Attamitti mucicha bartarree? Mucicha attamitti nan beeka jettarree? Mucicha hin beeku hin jennaan kaampaasicha beeka malee ani mucicha hidhamullee du'uusallee hin dhageenye. Mucicha akka kaampaasicha baru beektu? Ani hin beeku waan beeku hin qabu hin jedha ani kaleessa walgahii addaa oole hin gaddallee odeeffannoo akkasillee hin qabu. Eessa walga'ichi jechuun magaalaa Bulee Horaa Alamoo? Deebisee sii bilbilaa qaba. Yaalii kootti fufeen bulchaa magaalaa Bulee Horaa akka ta'an Morkataa Teeroo bilbila harka isaanii irratti argeera. Hello. Obbo Morkataa nagaa ooltanii? Nagaa kam? Fayyumaa? Fayyaa eenyu jedha? An jaallanneen jedhama VOA sagantaa afaan Oromoo irraa. Dhiifama waltajjii wayii harkaa qaba turte naa bilbiltaa booda. Daqiiqaa muraasaan booda wal arguu hin dandeenya. Muraasa jechuun? Yoo xinnaa ta'e sa'aatii walakkaadhaaf. Haa ta'u nan deebi'a. Tole. Akkuma isaan jedhan deebisee yaalee hin kaasan bulchaan aanaa Bulee Horaa obbo Kabbadee hoo maal jedhu? Halloo obbo Kabbadee nagaa ooltanii? Nagaa jaallanneen jedhamaan VOA sagantaa afaan Oromoo irraa. Dhumarratti barataan kun yuunivarsiitii Bulee Horaa irraa ta'uu isaa mirkaneeffachuuf
gara aangawoota yuunivarsiitichaatti hin bilbile. Haloo Dr. Balakkoo nagaa ooltanii? Akkam ooltan? Fayyumaa? Fayyaa. Jaallanneen jedhama VOA sagantaa afaan Oromoorraa. Ayyee. Barataa yuunivarsiitii keessanii ka ta'e Abdiisaa Adulaa kibxata galgala ajjeefamuu dubbatu jiraattonni. Dhuguma barataa yuunivarsiitii keessaniiti? Eeyyee garuu amma walgahii gubbaa jira. Xiqqoo turtee na bilbiltaa? Hagam booda? Walgahii kaansiiliirra jira. Ajandaa baay'ee waan qabnuuf gara yoo xiqqaate sa'aatii tokkoof haga sa'aatii tokkoof walakkaatiin duuba na bilbile. Ayyee ulfaadhaa. Ayyee ishaatu. Akkuma waadaanaa seename deddeebi'ee yaale garuu milkaa'uu hin dandeenye. Gama kaaniin godina Arsii Lixaa Arsii Nagallee keessa uummati hidhamee gara biraatti geessamaa jiraa jedhu jiraattonni eessatti jedheen gaafadhe. Godina Arsii Lixaa aanaa Arsii Nagallee irraa haalli jireenyaa jiru baay'ee ulfaata. Mootummaan wayyaanee kun dhiibbaan uummata irra geessaa jiru baay'ee ulfaataadha. Mana namoota dhuunfaa irra deemaa balbala isaa irraa cabsaa ibiddaanis gubaa jira. Uummattoota hidhamee jedhellee gara adda waraanaatti oofaa jira. Daangarraa waraanni ka'eera jedhaatu uummata hidhamee jedhe kaleenjii waraanaas akkas hin qabne gara waraanaatti oofaa jira. Waraana maaliif ka'e? Waraanni daangaarraa nu ka'ee jira. Saniif jecha humni waraanaa nu qabnu nutti hanqataa jedheeti qotee bulama lafarraa guuree gara mana hidhaatti oofee jedhe garasitti bobbaasaa jira. Eessaani jedhan addi waraanichaa? Gara Gibsiitiin nurra ka'ee jira Abbaayin irratti jedhan. Kanaaf dursa warri yakka hidhame warri yookaan ammoo diddaa gabrummaatti hidhame kunniin achitti deemee waraannamuu qabaata dursa wattaadara keenya dura isaan waraannamuu qabanii jedhaniitu. Loltuu Itoophiyaa duraa isaantu dhaabatee waraanuu qaba jedhu? Akkas jedhanii itti fe'anii jiran. Nama meeqa ta'u? Aanaa Heeban Arsii irraa nama 90tu fe'amee jira. Aanaa Heeban Arsii jechuun Arsii Nageellee irraa barama kana ka fottotte jechuudha. Arsii Nageellee irraa ammoo nama 182 nama haganaa kanatu fe'amee jira akka aanaa Arsii Nageellee. Konkolaataadhaan fuudhanii deemanii? Halkan fe'anii amma hundi isaa gara waraanaatti seenee jiraa fi gara biraa geessaniin illee waan beekamu hin qabu yeroo kanatti yeroon itti fe'amanii deemanii jiran yeroo halkaniiti. Warra shaakala waraanaa hin qabne uummatuma moo? Uummatuma diddaa gabrummaadhaaf hiriira bahee jedhee gara hidhaatti oofamee ture 7 dura. Isaanuma humna waraanaa keenya dura uummanni kun gara waraanaatti seenuu qabaata. Waraanni keenya ammoo isaan duubaan ta'uu qabaata jedhaniiti. Nama daangaa falmetu as deebi'ee biyya keessa mootummaa kaasuu danda'a. Diddaan gabrummaa ka jedhamu waraanaan isinii deemuu qaba deebiin keessanii jedhameeti fe'amaniiran. Maatiin isaanii maal jedhure? Maatiin isaanii maaf akkana jalaa gootanii yoo jedhee dubbatee namni jecha kana dubbatee kunin ajjeefamaa kunin tumamaa kunis ammoo gara hidhaatitti deebi'aa jira. Maatiinis akkasii dubbatu dhabee baay'ee ulfaataadha haalli jireenya. Warra akkas jedhee namoota hidhaman fe'an kun waraana isa kam? Waraana Agaazii. Wanni nama dhiphisu haalli jireenya mana ijaaradhee qabaa namni jedhee mana ofii irraa abdii kutatee jira yeroo kanatti. Nama diddaa gabrummaa kanaan hin beekama jedhame mana isaa dhaqanii qabeenyuma isaa waliin gubaa waan jiraniif jiruun keenya baay'ee hadhaadha amma yeroo kanatti. Uummannis dhiphataadha guyyaa kan manni kiyya gubataa shukula jedhu keessa jira hundi namaatu. Amma ammaatti nama meeqaa gubaniiru? Aga ammaatitti Arsii Nageelleetii mana nama 2 gubanii jiranii mana nama 6 ammoo diiganiiran. Namoonni keessa jiran immoo eessa dhaqan? Fumanii keessaa yaasanii guban. Kaabinee aanaa akka ta'an obbo Badhaanee Tolaa argadheera. Halo. Obbo Badhaanee nagaa ooltanii? Fayyumaa? Itti gaafatamaa nageenyaa kan Arsii Nagallee Saajin Abdoo Sikkisaa bilbila harka isaanii yaaleeraa hin kaasan kanneen biroonis akkanuma deebii biraa argannaan fudhadheen dhiyaadha. Godina Arsii Bahaa aanaa Jajuu ganda Alaagaa Dooreettii fi Alaagaa Dooree keessatti kanneen hidhaman iddoo biraatti guuramaa jiruu jedhu walumaa gala gandattii keessa sodaa guddaa jiraa jedhu aktuwaalitii. Aanaa Jajuu ganda Orotaa Dooree fi Alaagaa Dooree reebichi ijoollee irra ga'e baay'eedha. Akkuma jiru immoo amma fe'anii dabarsanii jiru ijoollee. Karaa dabarsan hin beeknu. Warra hidhamee ture moo?
warra hidhamee ture. Haalli tumiinsaa bishaan duyilatti naqanii tumanii hirreebanii aduutti garagalchanii olii gadi godhaa jiru. Eessatti geessan? Karuma kun tollee jedha kun kan jedhan beekamu konkolaataa 5 gaha. Nama meeqa ta'u? Baay'eedha. Konkolaataa 5 jira bakka nama 50 bakka nan qabataa kara nama 300. Maatiitti immoo maali man eessa geessina jedhu? Maatii si ilaala. Maatiin lubbuu isaayyuutti dabalanii sodaata maaltu dubbata wanti akka keessa jira. Wanti naannoo sanaa saamu hin jiru maatii waliin. Kanaaf yoomi kan geessan? Dheengadda. Sa'aatii halkaniitti halkanii. Dheengadda jechuun gaafa kibxataa jechuu keeti? Gaafa kibxataa. Poolisootuma himakaa warri keellaa eegu halkan dabarsaniitti. Eewudha kan fe'e immoo? Agaazii fi poolisootuma maqaa warra aanatti. Attam immoo naannoo sana uummanni jireenyi isaa maal fakkaata? Yaaddoo fi dararaa badaa keessa jiru. Mirgi namummaa dimokiraasii jedhamu hin jiru. Hunduu reebama. Yaaddoo fi jeequmsi guddaa keessa jiru. Uummanni akka jiru. Maaltu jira yeroo ammaa kana gadda bakka boo'icha kana haalli jiru. Bulchaan ganda Alaagee Dureetti Kaliil Gannaa gaafatamanii. Obbo Kaliil nagaa ooltanii? Fayyumaa? Fayyaa. Eessarraa? Jaallanneen jedhamaan VOA. Jiraattonni achi hidhamaa akka jiranii dubbatu reebichaa hidhaan nutti hammaatee jedhu. Maa inni rakkinni jiru jechuuf? Itti gaafatamaan nageenyaa akka ta'an obbo Kaliil Amaan akkas jedhu. Garuu hidhaan amma umuun jiranii waan dhiyoo sana jeeqama kaasaniif. Jeeqama maali? Sirba garagaraa deemanii taphatanii nibirata namaa gubuun namni hidhame ganda keenya keessatti hin jijjiira. Ganda isa kam? Amma eenyu isinii dabarsee dhimma kana. Ani jiraattotan dubbise obbo Kaliil Gannaafaa, obbo Isaa Aliyyiifaa, obbo Kamaal Amaanfaa isaan kana durra deemee uummata hiisisaa jiraa jedhu. Waajirri keessan immoo waajira dhimma nageenyaati kanaaf maaltu hidhaa sana fidee ka jedhu. Soba wanni akkasiin jiru nama gara 5-6 kanuma akka ganda keenyatti jechuudha. Waliigaloo. Waliigalaan baay'inaan beeku garuu ani gandarraa hiika walitti guuramanii ganda lamaanirraa nama 12 hin gaanii garuu sababa malee nam tokko wanni hidhame jiru.